Taphni ani gaafa ijoollummaa Mariye chacha, Mariye chacha, oh hindishka. Mana mana jaarsaa fi jaartii. Teessona gamanaan wantiitiyaa. Dhiiga lafeetiyaa biyya baatiyaa. Ilmi abbaa malee dhalatu biyyaan qabaa tana boonsistu. Horiyaa wantiitiyaa. ስምሽ ማን ነው? ሰብለ ወርቄ። Suma jaalata irraa mul'ata ati tanaadha. Yoo si faasee awwaan somnee dhugaan bareeda. Keetii yaada keetii kunoo kophaa na dubbisa malmallisaa. Boodanii fi dammas akkam jaalta? Loocee. Ashamaa harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii. Eegaa dhiyoon tana viidiyoo hahaariyaan adda babbannee jirra, isinirraa tureetiin jira. Nan beeka, har'aan tana garuu vlooga adda ta'e isiniif qabadhee dhufeetiin jira. Vloogni sunis eegaa magaalaa guddittii Itoophiyaa tan taate handhuurra Oromiyaa fi magaalaa Finfinnee irraa imaluudhaan karaa Wancii noo ani waraana kiyya akkanatti shiitatti nannaqeetiin isiniif fidee jira. Guyyaa har'aan tanaa sagantaa ajaa'ibaatii fi pirogiraamaan ajaa'ibaa kan qabadhe kanaan akka isin irraa bohaartan abdii guutuun qaba. Achitti gaa geemaa jira, bohaartii jira, kaanfaayiraa jira, sagantaalee adda addaa jira, gaafii deebii jira, akkasuma tapha gaafii ijoollummaadha. Yaa ijoollummaa hundaa jira, waa hundaa jira. Sagantaalee kana hunda akka ittiin bohaartan abdii guutuun qaba. Haga dhuma sagantaa kanaa nu faana turaa isiniin jecha akka maal gootan itti himtan? Akka subscribe gootan. ይኸውና እንደዚህ ቪዲዮ እየሸሸ ነው፣ ፊቴ እንዳይታይ እያለ ነው። በጣም ወዳለሁ። እሺ respect bro, respect bro። እሺ sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira isiniin jecha. Egaa ani waraana kiyya ifiin marsee imala kiyya karaa Wancii taasisaatiin jira. Garuu bakka kana bira gahee akkamittiin dabareechuufin dhaabbadhe. Bakki inni argamnu kun jiddugala muuziyeemii yookaan immoo yaadannoo gaafa Adwaadhaa kan Abdiisaa Agaafaadhaan waraana ofirraa deebisan jechuu ni dandeessa. Achi biratti argamna. Saniifan bakka kana biroo osoo isin fuudhin akkamitti dabra jeeti. Eessatti argamna? Finfinnee. Karaa imalaa jirra? Wancii. Saniifuu Finfinneetti argamna. Ammaan tana imalli keenya karaa Wancii yoo ta'u, amma booda sagantaa keenya haga dhuma isaadhaan faana turaa isiniin jecha. Ammaan tana kallattiidhaan karaa mi'aana karaa Wancii. Let's go guys! Jaalatitee jimtee keena gootee keena gootee. Maatii tanan nama dhiista. Na dhiiste qofa miti narra deemta. Meenuma sodaadhu kasi umra goitaa sitiin hima. Imala keenya magaalaa guddittii tan taate magaalaa Finfinnee, magaalaa akkaan bareeddu, magaalaa guddittii Oromiyaa irraa yookaan giddugala Itoophiyaa irraa ka'uudhaan imalli keenya karaa Wanciiti akkuma isiniin jennetti. Garuu ammaan tana bakka itti argamnu biyya Haacaaluu Hundeessaa yookaan Yuunivarsiitii Amboo jalatti argamna. Siidaa Haacaaluu Hundeessaa jalatti. Biitti biyya seena qabeessaadha. Amboo biyya gootaa, yertuu fi gantuu akkam goggootaa jechuudhaan weellistoonni hedduun akkasuma hayyoonni hedduun biyya irraa sirbanidha. Biitti ammaan tana nuti itti argamnu kuni biyya sani jamaalee ajaa'ibaati wajjin jirra. Jamaalee wajjin jirru keessaa barreessaa kitaabaa Sheekh Bakrii Saphaloo isa, akkasuma immoo moodeelota ajaa'ibaa wajjin asitti argaman isiniin jaa. Istaatina biyya gootaa jira. Eessatti argamna? Magaalaa Ambootti argamna. Eessatti argamna? Hundeessaa. Magaalaa Amboo. Magaalaa Maaltu si dhagahame? biyya gootaa. Hedduun gammadee gammachuu guddaan na dhagahame. Eessatti argamna? Amboo. Galatooma. Wancii jirra jechuudha. Wancii. Akkasuma akkasii miti. Nagaan isiniif haa ta'u. Haroo Wancii waliin haa deemu. Karaan isaa baay'ee mijataadha. Namni isaa fuulli ifaadha. Fardeen isaa duddi kooraadha. Haroon isaa irri yabadoodha. Manni namootaa keessa dhangaan guutuudha. Wancii waciitiidha. Namaaf laatti, namaaf hobaasti. Qilleensa soora lubbuu ta'e bareedaa of keessaa ni qabdi. Waaqayyo bareechee lafa uumeedha. Wancii yogguu hooltan deebii deebii isiniin jedha. Ilaalamtee hin quufamtu. Irra deebi'aa kottaa nama jechisiisti. Ashamaa harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota keenya egaa magaalaa Finfinnee irraa kaafnee Amboo qaxxaamurree Wanciitti argamna. Wancii eega dhufnee piroojeektii ajaa'ibaa agartee yookaan immoo view ajaa'ibaa biyya ajaa'ibaa jechuu dandeenya tun Wancii jedhamti. Wanciin akka isin gartee achii agartan qofa miti, osoo dhuftanii laaltanii qilleensi isin as biraa fudhattan dhuguma isanitti adda, dhuguma isanitti adda. Adda kun dhugumatti adda. Gamasiin skylight, gamanaan immoo iddoo kanaan bultaataa jechuudha. Mee kottaa. Kanuma dhuftaniiti akkami? Ay, akkam? Nagayaa. Nagaa jirta? Fayyaadha. Baga nagaa. Jirtanii? Fayyaadha. Baga nagaa nu gangalatama. Eenyu seenaa jirnu? Dabala Beeksisaan jedhama. Egaa mee bar wahiitu nu dhibee Wancii akka malee dhufnee daawwachaa turre. Wancii jechuun maal jechuudha? Wancii jechuun waciitii jechuudha. Haalli uumama isheetii volkaanikiidhaanidha kan ishiin uumamte. Gaaraan marfamtee keessi ishee haroo ni qabdi. Odolallee ni qabdi. Kana jechuun boca waciitii waan qabduuf kan waciitii jedhamurraa kan ishiin hundeeffamte. Kana jechuun waciitiin dhangaa of keessaa qaba. Dhangaa kan nyaatamu, akkasumas dhangaa sana jidduutti dhadhaan ni dabalama. Wanciin fakkeenya sanaati. Keessa ishee dhangaa guddaatu jira. Warqee baay'ee bareedaa kan nyaatamu ni qabdi. Haroo ni qabdi. Burqaawwan uumamaa baay'ee isaa ni qabdi. Burqaan sun ni dhugama. Bishaan baay'ee qulqulluudha kan ishiin qabdu. Kanaaf waciitii kan jedhu sanarraa Wancii jedhanii waamamu. Maqaan isiidhaa kan ganamaatis wancuma jechuudha. Inni duraatillee. Hara Liibanidha. Jalqaba isaa Hara Liiban jechuun Liiban ilmaan sadii qaba. Ilmaan isaa sadan Kuttaay, Ammayyaa fi Walisoodha. Harri kun immoo naannoo kana kan loon itti bobbaafatanii haroo horiin dhugan Hara Liiba kan jedhamu ni jira. Teessoo naannoo Oromiyaa. Dhiiga lafeetiyaa biyya baatiyaa. Ilmi abbaa malee dhalatu fayyaan qabaa kan na boonsitu. Onneetiyaa tirutiyaa anaanis wajjiyaa wajjiyaa wajjiyaa. Waan na dhagahame ani isin Malaika Rabbiilee of hin fakkeessini. Yo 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 ya boom boom shaka laka echaga bohaartiin teenya taarraa yookaan sagantaan teenya taarraa akkuma itti fufteetti jirti. Takka lama sadi jennee wal faana oofaa jirra. Sagantaan gaa ammaan tana kan dura irratti hafan gaafii deebii itti aansuudhaan geemaatu itti aanaa jechuudha. Geemni keenya gaa akka malee akka irraa bohaartan abdii guutuu waan hin qabuuf jecha amma dura gaafii duraa kana hedduu malee irraa bohaartan. Gaafii kana kan qopheesse Aaneessu barreessaa kitaabaa Sheekh Bakrii Saphaloodha. Nama barreessedha, nama jabaa gartee dargaggeessa qaxalee lafaa ol ka'uudha. Meegaa gaafiin inni qabu kun gaafii arraba irratti nama ulfaattu jechuudha. Gizee jee namaan jaan ulfaattuudha. Gaamee namni jee badhaasas qabaadha. Badhaasni gaa qarshii birrii 1000 san nama deebiseefin anattu transfer godhaaf jechuudha. Galatoomi Masudee, namni gaafii tana akkuma nan jeetti deebisee jee badhaasa birrii 1000 qabaa. Kanas Masudee if qabee jira jechuudha. Nama san nama sirriitti jeef badhaasa kanuudhaa fi gaafii immoo asirraa hin eegalaa jechuudha. Gaafii kiyya asirraa hin eegalaa. Tole, waa'ee nan siin jiru kana deebistee jettaa jechuudha. Yoo sirriitti jettee immoo birrii 1000 badhaasa qabdaa jechuudha. Gaafiin gaafii arrabatti namatti ulfaattu akkasitti itti yaadamtee qophoofte akkaan siin jiru kana dhaggeeffattee deebistee naan jette jechuudha. Afaan banaa olii qoroffee falfalaa maxxanaa xoologaa sun turaatii qaalaa. Tole, irraan deebi'aaf by the way. Waa'ee nan jiru kana keessaa meeqa akkaan jeenaaf himtaa, takka immoo akkaan nan jee sanitti irra deebitee jetta. Yoo akka inni jeetti guutuu irra deebitee jette aan birrii 1000 si badhaasa. Afaan banaa olii qoroffee falfalaa maxxanaa xoologaa sun turaatii qaalaa. Afaan banaa olii maxxannee xoolaqaa. Maal qoroffee dhiigas? Sirriitti hin jenne. Hundarra isii sodaadhaan bakkuma isii san dura gaafatte. Akkasimi? Ayyee, itti aanee asirratti hin gaafadha. Afaan banaa olii qoroffee falfalaa maxxanaa xoologaa sun turaatii qaalaa. Afaan banaa olii qoroffee maxxanaa sun turaa. Mokkora gara. Daawwattoota keenya, egaa asanaatis sirriitti hin deebisne, birrii 1000 dhabdee jirti. Gara leettiin dhufa. Siifis irraan deebi'a. Afaan banaa olii qoroffee falfalaa maxxanaa xologaa sun turatti gala. Afaan banaa oolii qoroffee falfalaa. Afaan banaa oolii qoroffee falfalaa. Maxxanaa diqaa suntuuraa diqaalaa falfalaa. Walin laayitee jirti ammas. Orderii isaa eeguu qabda. Dhabee jechuudha. Dhabdee jirti. Inni ajajaan biyya Jaappaan irraa dhufe. Yaa በትእዛዝ ነው delivery dhufe hanga manaatti siifirra deebi'a. Bal'aa himtee narratti. Isaan sadeen gizeen gaafadhu dhageesse jedhii yaade hin dhageenye yoo ta'e siifirra deebi'a. Afaan banaa olii qoroffee falfalaa maxxanaa xologaa sun turatti qala. Afaan banaa olii qoroffee falfalaa suntuuraa. Egaa daawwattoota keenya, akkuma dhageessan isaan hundinuu bifa sirriitiin irra deebi'anii jechuu hin dandeenye, takka immoo deebisuu hin dandeenye. Kanaafuu abbaan carraa birrii 1000 fudhatee hin jiru jechuudha. Ka carraa ta'eeti. Ittiinis naaf hafee jira. Baga gammadee Masuudee. Bro, thank you, thank you. Galatooma. Naaf hafee jira. Egaa gaafiin keenya irraa hin deebine, namni sirriitti qabattan yoo jiraattan commentii jala kaa'aa isiniin jenna. Sagantaan keenya biraa itti fufaa. Isirraa eegala tapha gaafa ijoollee hedduu jaalattu. Ol kaateeti maayikis qabattee akka dur gaafa ijoollee hedduu malee gaafa ijoolleedhaa jechuudha. Waggaa ilmi namaa waggaa 5f akkanarraa ilaa waggaa 11 jidduu jiru of yaadata jeetii yaada beektaa. Hanqina jidduu taphni ati haalaan jaalachuu turte, hedduu taphachuu turte kam akka ta'e nuufis himteeti taphattee nu barsiifta. Afaaniin hima kaniin fadhuun hima. Afaaniin himteeti tapha san immoo imagine gooteeti akkanumatti akka nama tapha san taphachaa jirutti taphattee nu barsiifta. Kubbaa. Kubbaa. Mahalli gabaa. Kubbaa harkaa. Mahalli gabaa. Mahalli gabaa jaanii nam lama achi dhaabbatee ati ni fiida si dhaan darbanii jechuudha. Ati imagine taatee tapha homtuu san taateeti taphatta asuma itti. Qulqulluun taphallee. Tokko hin dhayinaa. Taphadhee ግን kaniin jaalladhu san. Tokko hin dhayinaa. Maaliif tapha gaafa ijoollee ilmi namaa waan gaafa ijoollee godhaa ture imagine godhee ammarra godhuudhaaf waan takka isan dhibu godhuu dandeessi. Haa godhu. Maayikii ofirraa lafa keessiiti amma as jidduu kubbaa shawwadaa cacceetee nu barsiifta. Achi ceetee kubbaa shawwaddee, as ceetee kubbaa shawwaddee nu barsiifta amma. Na dhoyta ni dhoyta ni. Ifumaa. Kubbuma shawwadda. As biratti. Nama akkana ta'e. Darba! Dhaamee shawwade haa kubbaa ammas fiigeetii sabbooda akkana faagattees. Ammas salphaata sabbooda ni fiida ammas akkam jaalta loocee. Ammas. Bakka. Kubbaa looceedhaan dabarsiisaa. Kubbaa isii looceedhaan shawwaddi. Okay. Waan gaafa ijoollee daa'immaa taphachuu turterraa kas gammachiisuu fi kan taphachuu turte. Ol kaateen nu ibsitee taphattee nu barsiifta egaa. Halallee. Halallee. Dhagaa bashaanfuu. Shaantii. Shaantii. Shaantii ittiin beeku. Okay. Taphadheen isin garsiisa. Taphattee nu barsiifta. Hayyee. Amee taphadhu. Antiin durtiin jedhanii eegalee. Seera siiti. Inni qabu gaa. Seera sii, seera sii. Inni qabu gaa namatti wallahi hin beeku akkaan beekutti sii taphachuu jira dhadhiisi gaa amma masuuti. Godhi mee godhi. No. Lammii. Lammii jedhanii. Kunoo baqaasii. Sadii achoota afur. Sadii godha ammas. No, amma maal goota? No, jalaan buus maal maal seera siisan afaaniin nu jajjeesu. Kunoo kun sadiidha. Haya. Akkanatti afrii. Kunoo Jalaan buus. Jalaan buus. Kunoo jalaan buus sadii. Kunoo. Hayyee taphattee? Likkuma taphattee nu barsiiftee? Taphadhe kunoo. Hayyee amma maal goota? Seera gaafa haleellee ittiin maqaa. Hallaallee. Haleellee. Hallaallee. Hallaallee. Takka immoo shaantii. Shaantii. Taphni kun loqoda naannoo naannootiin garagaratti beekama. Nuti ani gama kiyyaan shaantiittiin beekaa. Halleellees jedhama. Naannoo birattis waan ittiin beekan commentii jala nuu kaa'e isiniin jenna. Akkuma ammaan tana agartan takka maalli gabaa jettee. Takka immoo alleellee shaantii taphattee baatee kan taphattee aanutti isin dabarsa. Tapha gaafa ijoollummaa akkaan jaallachuu turte, akkasumas itti si bohaarsuu ture sun jechuu kaateeti, tapha sanis nuuf himtee, imagine gootee akkanumatti yaadaan jiru taphattee nu agarsiifta tapha sana. Ijoollummaa deebitee jechuudha. Hayyee. Silaa isin duubaan deemuu qaba ture, asumaan hin deema bakka. Ayyaa. Karaa feetiin deema. Anumaatu jaatamoonni jalaa jettan. Si jalaa jira waan jechuu. Isiniifin himaa isin ja'a. ስምሽ ማን ነው? ጋንጄ ሰብለ ወርቅ ናጃ። ስምሽ ማን ነው? የት ያለሽ bakka barattan takka hima an hiraan barachuu ture, hiraan jaa. Anumaa jaa dhaggeeffadha. ስምሽ ማን ነው? ሰብለ ወርቄ፣ የት ያለሽ? ሂራ እስኩል፣ መቼ ልምጣ? እሁድ ማታ፣ ምን ይዤልሽ? ቾኮላታ፣ ባንዱ ኪሴ ጦር ማስቲካ፣ ማሪዬ ቻቻ ማሪዬ ቻቻ ኦ እንድሽካ፣ ማሪዬ ቻቻ ማሪዬ ቻቻ ኦ እንድሽካ። Wallahi hedduu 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 malee na tole. Mee hamilee isii, mee hamilee isii. Wallahi. Taphni karaa ayinisutti achi dabaree jira, maayikii itti cinaa kan ta'a. Tapha gaaf ijoollummaa akkaan jaallachuu turte kana ol kaatee nu ibsiteeti. Imagine gootee taphattee nu godhe. Tole egaa. Move godhi. Taphni ani gaafa ijoollummaa taphachaa ture. Tapha hunda keessaa tapha baay'een taphadhe. San keessaa garuu kaniin hundarra jaaladhuu fi yaadadhu. Mana mana, jaarsaa fi jaartii. እና jaarsaa fi jaartii baay'een jaaladha. Maaliif akka ta'e immoo hin beeku. Ati gaafa ijoollee abbaatuu feetamoo ilmootuu feeta? Abba. Ati abbaatuu malee itti kana nama ijoollee sani. Yaa. Gaa mucaa ollaa xiyyaa takka jira. Wajji taphannaa gisee hundaa kana jaarsaa fi jaartii haa taanu hin jaanii. Achi booda haa isinis na hojii taphatti, kana ani gaa amma dalagaa irraa hin dadhabee dhufa. Ati nyaata hiraata gootee na eeta. Abbaa mana keetiiti, jaarsa keetii, ati jaartiitiyyaa gidiin dalagaa irraa dhufe ulaa hin dadhaa. Ati daftee hiraata gootee naa kennite, miila faana irraa dhiitee hiraatas naa kennite, na raffistaa hin jaan. Haaya naan jetti. Yoo akkasuma baate ani hin taphadhu jeetiin oodaan hin deema. Haaya, kottu kottu, bakka hin deemin, kottu hin taphannaa manaa naan jetti. Wallahi namni akka inni sitti haqa himu hin jiru, garuu ijoollummaadhaan namni tapha kana hin taphannee jiru comment irraas hin jiru. Hin jiru dhugaa. Jiraates namni sana kijiba. Ni sobee. Warra balka. Kijibaadha namni. Ni sobee dhugaa. Waan ajaa'ibaa jirtu. Na an dalagaa irraa hin dhufaan jaanii, qamisa kiyya xiqqishaa tokko asirra kaayadheetiin akka nama dalagaa irraa dadhabee galutti ulaadhaa. Ulaa ati dooniyaadha dudda. Bari hin jiru. Maaliif muka lama si dhaabneeti hulaadha. Hin dadhaa. Isiin wanni kallunni wanni xaasaa kallunni keessaa dhume kun hin jiru. Achirratti baala gooteetiti horofa achirra gootee biddeenaaf yoo xiidha. እና an dhufeetiin በቃ dadhabee ምናምን dalagaa irraa hin dhufe jeetaa, isiin achirratti garaabaa jala keessee, wanni baala jala keesseeti Baala qobboo. Baala dhumuugaa. Baala dhumuugaa jala gooteeti horofarra gootee waxii nakkanniti, anis godhee astii nyaadha. Na ay maal nyaadhu kaa miyooni ምናምን afaan nyaadhu kaa horofaan nyaadha. Horofa nyaadha jedhii darbee deema, ከዛ yoo nyaanne bakka ganaa naaf wajjin taphannu jetti, hin taphannu bakka. Mee bakka galatoomii. Waan inni mini jira. Wallahi hedduu waan ajaa'ibaa waan himte, garuu waan inni mini jira isa. Macarashaa sanka. Hojii rafnaa sana hin himne. Beekaan hin dhiise. Okay. Taphni kun eega eegaleefu haa nama dhumu. Wajji rafnaa ja'anii duwwisa waliin galanii rafoonis nama jirti. Akka hedduu jira beektaa? Himi kaasaa. Ta hojii rafnaa san beekaan hin dhiise. Egaa ta hojii rafnaa akkamii? Baqa hojii rafnaa kottu amma gaa guyyaa waa hunda nyaannee anis dalagaa irraa dhufee dadhabnee amma halkanaa'ee ni rafnaa jaani yoom halkanaa'ee duba guyyaadhaa minan jetti. Bakka nu biratti halkanaa'ee gaa maali hin jaan. Guyyaan aduudhaa bara. Bakka amma halkanaa'ee ni rafna giseen jeen haa yoom halkanaa'ee duba guyyaadhaa minan jetti. Bakka nu biratti halkanaa'ee jira amma. Jaani bakka yoo halkanaa'uu baate hin taphannu hin jaan haa kottu halkanaa'ee bakka nan jetti. ከዛ ni ciifna isin duuta galagaltee anis duuta galagaleetti rafa muka tokko ifitu dhaabna ati muka kana hin dabrini anis hin dabru bakka amma ni rafnaa. Yaa እና akkasii sanbeekaatiin irraa dhiise yaa'u kana yoo kana caalaa hin gaarii miti ni gaa galatooma. Maayikii karaa hanitti achi naa dabarsaadha dhifama wajjin. Tapha gaafa ijoollummaadhaa akkaan jaallachuu turte. Akkalloo. Yaa? Akkaloo. Okkolloo ayyee taphattiin nu garsiifta yaa. Ni kaasa. Kalma kaafadhu. Kaafattee taphattee. Maqaa isaa maal jettee? Lammii. Okkolloo nu biratti garuu onkolokkollee jennaan. Okkolokkollee jennaan. Akkas jennaan. Namoota akka beeku. Sadii. Hin ga'u. Bakka fixuun sirra hin jiraatu ni gaa. Tapha akkaan jaalattuu fi ittiin bohaaraa turte nu himtee jirta galatoon. Akkasitti sagantaan keenya kan ilaa arraan tana ilaa amma sa'a tana dabarsaa turre hedduu malee akka irraa bohaaraa jirtan abdii guutuun qaba. Viidiyoon kun itti nuuf haa fufuu kutaa lammaffaan itti haa fufuu jettan koomeentii irratti barreessaadha. Yaada keessan irra dhaabbannee dareena jechuudha.